Jirra jirtu hordoftoota koo nagaa qabdu bakka jiraattan nagaa kooti isiniin jedha har'a jechuudha akkaataatti imoo tokkuma irratti jechuudha haappii imoo tokko irratti lakkoofsa garaa garaatiin imoo baay'ifnee banachuu dandeenyu isinitti agarsiisaa jechuudha gadhuma na waliin tura otoo aappii buufnee aappii tokko inni imoo baay'inaan buusuu osoo hin taane imoodhuma tokkitti kana irratti jechuudha imoo amma barbaanne banachuu dandeenya jechuudha akkuma Facebook logout goone keessa seennu sana imos logout goone walirratti banne jechuudha logout goone keessa seenne fayyadamuu dandeenya jechuudha haala kana isinitti agarsiisaa gadhuma na hordofaa isiniin jedha warroonni haaraa dhuftan subscribe naaf godhaa viidiyoo godaa gochuu hin dagatiin isiniin jedha kallachumaan imoo keessa seenna imo keessa erga seenne iddoo profiilii keenya raxoonaa jechuudha. Sana booda iddoo kanarra jechuudha switch account kan jettu kanarra xumna. Sana booda jala kanatti add account kan jedhu kanarra xumna. Kuni amma jechuudha. Kuni imo duratti fayyadamaa jiru jechuudha. Amma immoo aaraa banachuuf add account kan jedhu kanarra tuqa. Sana booda lakkoofsa keessan asitti gashitu jechuudha. Asirratti gashitu amma itti gashee banee isin agarsiisaa jechuudha. Ergaala kanaan galfattanii jechuudha lakkoofsa keessanii iddoo kanarratti jechuudha mallattoo raayitii kana tuqxu sana booda okay gootu jechuudha. Amma jechuudha koodiin naa dhufaa jechuudha. Ibsaan eeggadha. Kunoo koodiin naa dhufee jira jechuudha. Maqaa qofa banadhaa jechuudha amma. Maqaatti galfadhaa. Ergaala kanaan tuqxanii raayitii tanarra tuqxu. Kuna jechuudha amma banadhee jira jechuudha amma as gubbaarratti suura qofa profiilii irra godhachuudha jechuudha. Sana booda yeroo duubatti deebine raayitii goona as gubbaarratti haala kanaan imoo walirratti banachuu dandeenya jechuudha. Isinii gala jedhee yaada warra kana amma jechuudha anan imoo bane sana amma iddoo profiilii kanarra yoon tuqee jechuudha iddoo profiilii kanarra yoon tuqee haala kanaan imoon amma banadhe sun kunoo naa dhufee jira jechuudha iddoo kanarratti achi booda switch account kan jedhu kanarra yoon tuqee imoo lama godhadheen jira jechuudha amma asirra suuraan godhanne malee imoo lama godhadheen jira imoo inni tokko isa kana isa tokko immoo isa kana jechuudha lama qofa miti azalatti baay'iftanii banachuu dandeessu imoo amma barbaaddanii akkasuma logout gootanii bantanii keessa seentanii fayyadamuu dandeessu jechuudha otoo aappii biraan buufne sana booda azalattis add account kan jedhu kana jalatti ambiraatiin banattanii azalatti baay'ifachuu dandeessu jechuudha amma barbaadan banachuu dandeessu isiniin jedha kana fakkaata. Akkaataa itti onlaayinii dhoskan kana dura isinitti barsiiseen ture jechuudha warroonni koomentii jalatti nama gaafattan jechuudha keessa seenaa viidiyoo ilaaladha iddoo seetingii kanarra dhaqxanii akkaataa itti onlaayinii dhoskattan isinitti agarsiiseen ture garuu namoonni keenya hin hubatanii namni poost godhe keessa deemanii hin ilaalanii kanaaf achi jalatti iddoo kanarra dhaqxaniitu haala kanaan list seen kan jedhu kanarra dhaqxu. Sana booda everwaanii kanarra yoo jiraate nobody kanarra godhattu jechuudha onlaayinii keessan dhufkachuuf haala kanaan onlaayinii keessan isinii dhokataa jechuudha warroonni na gaafattanii duubatti deebina sana booda kan koolmii kan jedhu kanarra yoo tuqne yoo lakkoofsa keenya namni barbaade nuuf dabaluu jenne everwaan irra godhannaa kana achi immoo isa kanarra godhannaa jechuudha. Sana booda jechuudha bilookii yoo barbaadan kunoo iddoo kanarra block cards kan jedhu kanarra nama bilookii waan hin jirreef otoo bilookii jiraatee irraan kaasaa jechuudha. Haala kanaan block list kan jedhu kanarra tuqxanii irraa kaasuu dandeessu jechuudha nama bilookii hin jiru
haala kanaan itti fayyadamuu dandeessu isiniin jedha. Kana fakkaataa barnoonni iddoo kanarratti immoo jechuudha nootikaatiiwwan kan jedhu kana iddoo kanarratti jechuudha haala kanaas isinii dhufa. Haala kanaas isinii dhufee jechuudha asirra footuutan kun akkasumatti ta'a. Kunillee jechuudha sagaleedha akkanumatti ta'a. Kanas isiniin jedha wanti nama dhibu hin jiru namoota hin beekne tokko tokkodhaaf malee kana fakkaata barnoonni. Aga viidiyoo biraa walitti deemuun turtii gaarii qabaadha.